Galchuu abbaan silaa dhimma qabu jaarsa kiyyaa naa galchaa isin hin jenne isimaatu isin dhibee. Aboo jaarsa kee nuti sirraa qaba. Yoo arra booda waa jee nuti itti gaafata Kam waan jechuu sirraa. tuffadheetiin dhufuuf jeessi jibbee mana naa galtee naan jaan kaatuma yaamee hin fadhuu isuma sana. Aboo Gubboo isin kanne Aboo fidaaniin tumaa isin hin jee. Yaa gumba wajjin hin beeknu. Gumba wajjin hin beeknu. Akkuma as bira dhaabbatetti ana man gamta kas bira dhaabbachuu jiran. Hangam takka jechuun daawwattoonni jechuun qaalii jechuun duniyaa duniyaa Arra jechuun maaltu si balloon garagalche? balloon qaalii duniyaa adda Osme eengedde na hojjeta arra Bultii keessa si galchuu fedhu haa taati. Bultii diggaa. Bultii Bara keessa abdii naa galchuu galchi abdii naa galchi hin jenne. Naa galchilee jechuun haa ta'u ilmaan san keessa si galchee abdii fi Ifiifuu inni nuu si eeggata. Arra kamin naa galchi moo abdii firaa sodaate. Lakkee haan eeggatu. Eh. Anaas bara asuma moo seecha. An seecha tumamee yoo mana keessa si galchee si yoo fayyitan rakkoo qabaa. Bar manguddoon tun duniyaa teenya. Manguddoon ni Yoo walitti Ni fayyadu. arrabamti bara. Anaan arrabsu daawwattoonni keenyas anaan arrabsu. Haala manguddoo. Daawwattoonni keenyas daawwattoonni keenyas anaan arrabsu. Yeroo hadiisu Balloon garuu kee walitti irra galchee keessiin galchaa jechuun kunu ajaa'iba natti ta'u jira. abti musa si galchee. Isa manaa baaftanii ilmaan kiyya galuudhaaf ala wasaala. Meera garuu haa duniyaa. Amma immoo isa si galchinaa odoo inni jaartitti ganaan galchaan jiin akkam akka inni godhuun beekaa hin galaan mataa wal hin dalagu. Aboo isitti waa suunee too inni didee jechuun isa sirraa baafnee feenuun isaa nu hiina nuti. Inni sarka keenya. Isa boo isa kana jechuun asirra baanee arrabsuu itti irraa jechuun yoon gorfamne yoon gorfamne ni hiinaa qabsa. Dirqama galchina isa boo. Akkanatti si Gumboo isin galchina. nyaachiseeti deemaa naa fidaa isin hin jeemo maal jechuudha akkamitti? Akkam gumboo isin nyaachise. A'aa odoo jaarsi naman siin siin galfadhaa hunjiin kottu abditti isin galchinaa. Ati jalqaba irraa wanni si bira dhaabbachuu jirru maaliiti? Tana qofa beeki bee. La arra isin isinuma kanaa wannaan. Aboo nuti isaa Akkam sii naan galle? qixaanna nuti isaa sii qixaanna nuti isaa qixaanna qabneeti isaa sii qixaanna. Naaf isin qixaatina akkamitti odoo inni nuu takkaa jaartii jee waa'ee kiyyaa hin dubbatin kottu itti si galchinaa. Ni taasisu. Akkamitti isin galchine? Dirqama si galchinaa hoyi. Dirqamaani. Ilmaan keessa jechuun si galchinaa bara. Ilmaan kiyyaa nama fedhe akkattiin Boo akkasii qabna bar dirqiidhaan si galchuudhaas numa hin teenya bar. Yaa Waan kee akkanaa dhaggeeffadhu dhabiga duniyaa. waan takka laal Wayi. waan takka namni walii hubachuun dirqama. Yaaboo. Ati jechuun Akka tokko ta'e. Jaarsa nama hin jaalanne itti si galchinaan odoo waan Boo isin ilmaan ilmaan kee kana ati ilmaan kee kana haadha. Yoo abdii bira galtee abdii waa si godhe Bara ol eeganii ol Mee eeganii dhaggeeffadhu. hojii mana san keessa Dhageeffadhu boo haqa sirraatti himna dhageeffadhu duniyaa. Dhugaa dhugaa itti Bal'oo narra dhaabbu takka. Aya. Duniyaa nuti kun ibidda keessa ho'i si dhiibnaa yoo har'a ibidda keessa si dhiibne nuti bar ati ilmaan kee kana akka masaanuun sii guddistu ni feeta tana bichaa nabi. Tanaafuu duuba akkamittuu mana keetii gabbaata Kana mana laal. keetii gabboota naan aaru jiraan mana kee keessa teessee falmachuu qabdu mana Amma baatee mi mana nuti deebifna. isa baafne yookiin khalaas inni haa ba'u iddaa ati baatu dubbii haqas Laal. nama. Yoon inni bee jaalala ilmaan saniif ilmaan keessan ni deebi'a. Khalaas isa firraa baafne yookiin Tamam. isa akkana baafne Aboo yookiin. baasuu osoo hin ta'in isaan kana walumatti araarsu. Laa waan naaf hin jiru isin isatti ol dhiibina isatti ibidda na dhiibina itti mine. Geessinee inni nuti du'a. Ee ka geessinee laallaa itti Geessinee yoo guyyaa. inni nuti ta'e isa irraa baafna. Akkana. Daawwattoonni keenya illee egaa jechuun du'aa illee nu godha. Dirqama jechuun duniyaa jechuun du'aa illee bira dhaabbachuu jiraami. Amma olii garagalee amma dirqamaan funyoo walitti duniyaa galchina jechuun manatti. Si galchina. Akkuma duraan bira dhaabbatanitti. Akkuma duraan bira dhaabbatanitti. Sa'aatii qoyi. Yaana keessaa dhufte ilmaan kiyya biratti akkatti hin gala. Dhageeffadhu Jirti si gaawaa galchinaan anta waan. Yaa- Waan tokko keetii bar nu eeyyamuu qabda kaa. Osoo dirqamni hin taane nu eeyyamuu qabdaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya. Salaamtallee keenya gaa jechuun isin gaafachuu illee feetanii nuti salaamtaa isin gaafannaa. Egaa salaamtaan teenya ta'oonni rakaa ta'e bakkuma isin jettanitti warra nu jaalatu warra nu jaalanne illee rabbiin nagaa isinitti haa ta'u jennaa. Inshaallah mee asumaanuu duniyaaf jechuun birraanis jechuun salaamtaa isin gaafatanii hin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Balloo Show. Duraan dursinee salaamtaanni keenya ka onnee irraa burqe balee isin biraa haa ga'u isiniin jenna arraan tana kun ogaa mana duniyaatti argamna duniyaa salaamtaa gaafadhu hordoftoota. Gaafadhu mee. Assalaamu Sii tana maa alaikum. wajjin wal nu dhuufte. Salaamtaan gaafadha. Gaafadhu gaafadhu haa ta'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya dachaan dhufnee jirra. Eessa irratti argamtanii? Chaayinaadha. Balloo shoo irratti argamna. Hayi maal jechuudha? Mana kee jira bara jaalala keessatti argamu malee. Maaliif daawwattoota keenya jechuun yeroo tokko karaa abdiitti lolu jirra gara duniyaallee lolu jirra garuu isin nu hubattanii nama hin hubattanii nama xiqqasho jechuun waan nuti lolluuf dhalaaf loluun dirqama nuti dhalaaf lolu jirra dhiiraaf jechuun loluu hin qabnu dhiirtii obsuu qabdi dhalaan hedduu hin obsitu dhalaan jechuun gaa cinaacha jallaarraa uumamte akkuma jedhanitti maal akkasuma Akkasuma. dhalaa bira dhaabbachuun dirqama anaaf biraallee akkasuma dhaabbachuu jirra balloon bada balloon feetan jaa feetan dhiisa balloon taanirraa hajaan qabu dirqama immoo balloo jechuun nama miidhame bira dhaabbachuun dirqama isin keessa gallaaltanii hin hubattan cinaan tokkollee warreen hubatu ni jira warreen hin hubannellee ni jira garuu hubadhaan isin jaa waan balloo lolu jiruuf balloon badaadha ati maarree kana goote mirga shoo goote isin haasaa waan waan jechuun an teessee irraan dalagu garuu ammoo har'a itti cabsuuf hin deema duniyaa maaliif itti cabsuuf deemanii beektaa har'a duniyaa maaliif akkasii dhufanii beektaa mana kana Maal maal? Wanni si dhufeef yeroo meeqa jechuun si bira dhaabbannee akka ajaa'ibaatti jechuun Itti jechuun gaa telefoona keetii YouTube keetillee jechuun gaa shuguxiin akka itti fuune ni beekta, daawwattoonni keenya illee ni beeka, si bira dhaabbachuu jira. Wanni immoo si bira akka dhaabbachuu jirruuf akkattiin ati abbaa mana keetii kanaan walitti deebitee abbaa ilmaanii keetii kanaan waliin jechuun nagaan teessanii fi walitti isa fayyisuu fi waan kana hunda sii godhu jira beekadhu. Maaliif naa godhu jettee yaadamee ammatti? Sanumaaf naa gootan kan hin beeku. Saniif si godhu jiraami? Ayyo. Saniif eega si godhu jiru eega gartee hanga kana beekte, rabbiin si habeessu, rabbi si wallaalchisini, tan fuulduraattis tagartee haadha ilmaan keetis jaarsa keetis rabbi si habeessu hin jaa, asumaanuu si galchinee jaarsa keetiin walitti isin taasisuu qabna abdiin. Eessa na galchita? Mana abdii si galchineeti siif abdiin wal taatanii jechuun walitti si fayyinee nagaan akka hojii jiraattan goona abbaa ilmaan keetiiti. Dirqiin irra na fiitanii. Egaa dhufa foon kana murtee eessa geessitame? Bakka geessitu hin jira beekatu. Dirqiin duba nama nama hin jaalladhu. Dirqiin irra na fiituu deemta. Dirqama ooyi boo dhukkee irraa kaa'e akkam sin jaalanne yoo inni akkana quba sirra kaa'e si Inumaa galchinee amma- Dhaggeeffadhu duniyaa. Meeqa meetti bika yoo akkana quba irra kaa'e nuyi jechuun Laal, jaarsaa jaartiin qaama tokko beekadhu. Arrabaaf ilkeenu wal dhaaniin siin jedhu tanaas abbaan fedhe wal lola. Tanajjaash nurra dhiisi. Tana jaarsa nurra beektu. Maali beektaa, walaa abdii walaa najjaash nurra dhiisi. Maaliif jenna, nuti bikka tana heerume aanna malee waan takka waan isin jidduu Waan takka harka tokko jaarsaa jechuun jiru maal? Waan maal nu kan maaliif asii yaa jirumti waan nu kan taniidha hin jiru. Asuma warra wal baasaa ooluun tunuu bareedduu miti, hordoftoonni illee rakkachaa jira ni gartaa jechuudha. Nuti nama adda facaasullee rabbi nu godhin. Nama wal jaaru malee nama tolaasu rabbi nu godhini. Waluma jaarraa. Akka waan akkanaan itti hin deebine nuti godha hanga dheenee cafe nuti saniin dhadhamu mootummaan hin oolu. Aboo dhukkee irraa qabna. Dhageessaa? Nu beektaa? Kanaafuu laal, si kabajna, obboleettii teenya xiqqoodhaati. Atillee nu kabaji, mana keetis si galchina, fedhii tee nu sii guuta. Woo abdii, amma booda waa dubbii najjaashiin si dhufu taate najjaasa nuti likkii galchaa tana bichaa nu arga harka. Ammas maal jenna beektaa? Daawwattoonni keenya maal jechuudha Anaan beektaa? beekaa isin. Daawwattoonni Anaan keenya likkii galcha. laa laa laa, daawwattoonni keenya maal Mee dhaabbu najjaas nutuu ijatti qabnaa si malee. Tana jaash tirisuu tana jaash jechuun dhukkee irraa qabna, isiinuu likkii irraa galchiti. Isiinuu bira jirti tana jaash. Najjaash jechuun dhalaa hungeewu. Najjaash jechuun dhalaa gadii bara. Mashi dhiiraa miti, dhalaa gadii wanni. Dhalaa Ani akkasitti yaade namnummaan tokko kan bultii namaa diiguu fedhu kan akkasuma beekadhu. Angaruu ni beekta. Balloon duniyaa bira wanni akka dhaabbatuuf bultii duniyaa facaasu deema. Bultii jechuun abdii facaasu deema. Mash bultii abdiitii fi bultii duniyaa facaasu hin deemu. Duniyaa kun tana bira teessu tana. Bultii isaanii tolchuuf hin deemu malee abdiinis kana isaa jechuun bada. Wanni badaa ta'eef miidara torbee jechuun jaartii isaa arrabsuu hin qabu. Isin waan kana illee dhibbaa dhibbatti jechuun ittillee himutu jirtanii cinaan tokko immoo itti himu jira. Isin hubadhaa waan takka keessa. Daawwattoota keenya waliin ilaaltaniif nama hara walitti araarsuuf walitti ammeessuuf. Nuti immoo walitti ammeessuu yaanu. Isinitti isin biratti ammeenya fakkaatti malee walitti ammeessuu ni yaana. Wali abadan. Maaliif jechuun Takka iddoo harkan. Maaliif telefoona asirraa fuuneef nama shukuttee hin argine wayii abdii dhooyne, abdii itti fakkeessine malee hin dhooyne beekadhu. Isinis wayii akka dhooynu feeti. Hin Akka dhooynu isin feeti. walitti araaramanii waliin nagaa hojjetu feeti malee amma immoo dirqama duniyaa jechuun mana abdiitti nu wajji galtee dirqama mana sitti jechuun walitti araarsine wajjin akka gartee jiraatan feena. Inshallah. Birra asumaanuu jechuun duniyaa akkatti dubbattuun sin jaa. Duniyaa wanni dhufee bar wannummaa atillee dubartii waan kan inni tolchinaan jette anis sanumaan if keessaa qaba. Galatooma duniya, obboleettii teenya xiqqoodha, harka keenya hin darbinu ee ni yaadaan jeetii yaada. Kanaafuu isin osoo harka keenya hin darbine nu hayyamtee galtee yoo nuti isin roorroo halaallu taate haa nutiitu badii qaba guusan, nutiitu isin roorroo ofu jira jechuudha. Nuti maaliif kan jettu yoo taate inni jaarsaa jaartii kijiba walitti uume walitti fayyisi jedhee kijibaan adda baasiin hin jiru. Jidduu kijiba waliif fayyisi jechuun jira. Kijibaan Akka ammoo adda shari'aatti illee baasiin adda baasiin- dhorkaa. adda baasiin hin jiru. Kanaafuu jaarsaa jaartii akka isaan wal ta'an feena duniyaa ta'e dhageessami akkasii fi jaarsi kee walitti urgootan feena. Nuti isa sirraa gorsina. Garuu ati wanni si aarsu jira niin beekan, Najjaash dubbii isaa fuudhee akkamiin adda deebi'aadha. Waan kana dhugaadha, Najjaash dheengaddaas akkas godhee ammaas itti deebi'ee jechuudha, dubbii kanaan siif dhufe jechuudha. Lama Ammallee si sadii. addatu jira. Dharkee kakalee irrattis yoo hin fuusifne irree teenya tana maaliif baafnee jee si aasoo jira ni garraa. Tan hundaahu isa kana akka beekuu wajjaana. Nama bira akka beekuu wajjaani. Beekama. Kanaafuu ati harka keenya hin darbiniiti duniyaa. Nuti obboleeyyan keeti. Meerra baas. Kanaafuu Daawwattoonni keenya illee naa nuti- dhaga'u. Daawwattoonni keenya illee naa dhaga'u. Waan duniyaa hordoftootaa ture. fi, Mee atis jechuun sirra baafna. Mee anuutiin hojii gali jechuun walitti sun fayyifna jenna. Mee ati maal jetta? Ani maal? Dirqama anis galchina kanatti illee. Ani isinoo Dirqama galchina isa booda. Akkanatti Gumboo isin isin galchina. nyaachiseeti deemaa naa fidaa isiniin jeemo maal jechuudha akkamitti? Akkam gumboo isin nyaachise? A'aa, odoo jaarsi naman siin galfadhaa hunjiin kottu abdiitti isin galchinaa. Ati jalqaba irraa wanni si bira dhaabbachuu jirru maali? Tana qofa beekme. La arra isin isinuma kanaa wannaa. Aboo nuti isaa Akkam sii naan galle? qixaanna, nuti isaa sii qixaanna, nuti isaa La. qixaanna qabneetu isaa sii Duniyaa. qixaanna. Duniyaa. Naaf isin qixaatina akkamitti odoo inni nu takkaa jaartii jee waa'ee kiyyaa hin dubbatin kottu itti si galchinaa. Ni taasisu. Akkamitti isin galchine? Dirqama si galchina hoyi. Dirqamaani. Ilmaan keessa jechuun si galchina bara. Ilmaan kiyya nama fedhe akkatti hin Boo akkasii qabna bar, dirqiidhaan si galchuudhaas numa hin teenya bar. Yaa Waan ta'e akkanaa dhaga'u dhuga duniyaa. waan takka laal. Wayi. Waan takka namni walii hubachuun dirqama. Yaaboo. Ati jechuun Akka tokko ta'e. Jaarsa nama hin jaalanne Sadaqee Si galchinaan booda waan ta'e isinitti Ilmaan gaafatama. ilmaan kee kan ati ilmaan kee kana haadha. Yoo abdii bira galtee abdii waa si godhe. Bara olin eeganii olin Mee eeganii dhaggeeffadhu. raayatanii hojii mana san keessa Dhageeffadhu bu'aa qasarraatti himna dhageeffadhu Dhugaa, duniyaa. dhugaa itti Bal'oo narra dhaabbu takka. Aya. Duniyaa nuti kun ibidda keessa hoosii dhiibnaa yoo har'a ibidda keessa nuti dhiibne nuti bara ati ilmaan kee kana akka masaanuun sii guddistu ni feeta tana bichaa nabi. Tanaafuu duuba akkamittuu mana keetii gabbaata Kana mana laala. keetii gabboota naan aaru jiraan mana kee keessa teessee falmachuu qabdu mana Amma baatee mi mana nuti deemna. isa baafne yookiin khalaas inni haa ba'u idda ati baatu dubbii haqas Laala. nama. Yoon inni bee jaalala ilmaan saniif ilmaan keessa ni deebi'a. Khalaas isa firraa baafne yookiin Tamaam. isa akkana baafne Ammoo yookiin. baasuu osoo hin ta'in isaan kana walumatti araarsu. Laa waan naaf hin jedhu isiin isatti ol dhiibina isatti ibidda na dhiibina itti himi. Geessinee inni haala nuti duba. Ee ha geessinee laallaa Geessinee itti yoo inni guyyaa. nuti ta'e isa irraa baafna. Akkana. Daawwattoonni keenya illee egaa jechuun du'aa illee nu godha. Dirqama jechuun duniyaa jechuun du'aa illee bira dhaabbachuu jiraami. Amma walii garagalee amma dirqamaan funyoo walitti duniyaa galchina jechuun manatti. Si galchina. Akkuma duraan sirra dhaabbatetti. Akkuma duraan sirra dhaabbatetti. Sa'aatii qoyi. Yaana keessaa dhufte ilmaan kiyya biratti akkatti hin gala. Dhageeffadhu Si gaawaa. galchinaan an ta'u waan. Waan tokko dheerteetti bar nu eeyyamuu qabda kaa. Osoo Waliin dubbiin ta'a nu eeyyamuu eh. qabdaati. Nu eeyyamuu qabda. Nuti Kaa ibidda inni odoo inni nu biraa Anamma- dhufe. Yoo inni keef hin kabajne taateen siin Birraa jebala. dubbatu. Isa sirraa ariin. Yoo inni keef hin kabajne isaas gaafannee yoo inni hin kabaju maal xirrimii sana ofe anuma sirraa baafnaa isa guututti ati deemuu irraa manaa. Amma naa deemullee hin fadhu ilmaan kiyya bira ilmaan illee Hin feetuumi. babaasuun fadhu. Si galchineeti. Dhugaa dubbachuudhaaf isallee jibbansaa odoon qabeen akkuma ani isinii hime sani jibbansaa qabaadhee hamtuu isaa odoon fadhin isaan na hammeesse isaan na keessaa fite. Ee dhugaadhaa si hammeesse. Dubbatu nuun fudhattu tu. Ati nuu fudhachuu qabda. Ani moo. Ati nuu fudhattee isa akka ga'u mila. Abdi musa si galchine. Isa manaa baaftanii ilmaan kiyya galuudhaaf ala wasaala. Meere galuu haa duniyaa. Amma immoo isa si galchinaa odoo inni jaartitti ganaan galchaan jiin akkam akka inni godhuun beekaa hin galaan mataa wal hin dalagu. Aboo si jidduu haasofnee too inni didee jechuun isa sirraa baafnee feenuun isaa nu hiina nuti. Inni sarka keenya Isa boo isa kana jechuun asirra baanee arrabsuu itti irraa jechuun yoon gorfamne yoon gorfamne ni hiinaa Arrabni- qabda. Arrabni- Yoon gorfamne Ni ni itti hiina. himna, san ni Garuu itti si himna, galchineeti san booda isin akkatti jidduu akkatti haasofnee goona nuti. yoo inni hatitu ta'e isa jechuun sirraa hiina rakkoon qabu. Ati mana keessatti ilmaan keessa deemna. Anamma. Waan kana nuuf fudhadhu naas Yoo hin inni ta'e. qabee taate. Daawwattoota ilmaan as mul'atu, keessatti ni daawwattoota deebi'a. argu. Ni har'a harkaan. Na harku baatan sagalee yoo dhaganii. Sagalee ta'e jechuun si dhagaa hubachuun si harkanii mee daawwattoota kiyya jechuun akka isin galtu kan galle akkana kadhachuu jirra mee dhuguma saniin jechuun isii tanallee komatti kaayisanii nurraa gorsitanii warreen jechuun abdii arrabsu warreen galtee guddaa arrabsu akka isaan walitti deebiin feenaa. Kabajamtoota kiyya akka walitti deebitanillee namni ni fayyada ni fedhan ni beeka akka akkas taate nama odoo isin jaalan namni odoo inni nu naa galchaa hin jiru akkana dhufnee si galchina akkami yaaddan matummaan keessanuu. Dhagoon dhageeme. Har'a irra maal nyaatanii isin maaluu gubboo gubboo isin kanne fidaaniin tumaa isin hin jee. Yaa gubboo wajjin hin beenu. Gubboo wajjin hin beenu. Akkuma asii bira dhaabbatutti ana man gamta kas bira dhaabbatu jira. Hangam takka jechuun daawwattoonni jechuun qaalii jechuun duniyaa duniyaa Har'a jechuun maaltu si balloon galche? balloon qaalii duniyaa Ausme, eeggatte na wajjin ta'a har'a. Bultii teessi si galchuu fedhu haa taati. Bultii diggaa. Bultii Bara teessi galchuu fedhu. abdii naa galchisiin hin kenne. Naa galchilee jechuun haa ta'u ilmaan san keessa si galchee abdii fi Ifiifuu inni nuu si eeggata. Har'a kamin naa galchi. Moo abdii firaas taate. Lakkee haan eeggatu. Eh. Anaas bara asuma moo seecha. An seecha tumamee yoo mana keessa si galchee si yoo fayyitan rakkoo qabaa. Bar manguddoon tun duniyaa ta'e. Manguddoon tun Yoo walitti Ni fayyadu. si arrabamti bara. Anaan arrabsu daawwattoonni keenyas anaan arrabsu. Kun haala manguddoo. Daawwattoonni keenyas amma daawwattoonni keenyas anaan arrabsu. Jedhu haadhiisu. An garuu Bal'oo walitti kee irra galchee. feesiin galchaa jechuun kunu ajaa'iba natti ta'u jira. So- Antanaaf diinaa sodaa fakkaate? wal sodaa sodoon ta'e. Anaan tumu rakkoo qabu. Dandeenyaan anaan tumu rakkoon qabani. Abbaa fedhallee fitee anaan tumu. Garuu bultiin teessan toltee yoo nan tumame ani bareeda. Turan isaanii na dhawaatte sodaate. Ani shukutii fi kanaa mati laala jechuun. Duba maali aa inni nuun agarji harkaa ta'e tusu danda'u hin jiru. Aboo haa dadhabu haa dhiisu. Dhaadachuu jira. Haa Harka dadhabu. kamitti itti nageessu deemta. Inni haa dadhabu. Mee- Dura darbitee ta'e na dho'isuu deemta. Ballo na dhagee Yaa bosin dho'isu. Ballo dhaabbu An dhaabbu. jechuun si dura dabree akka anan dhabuun fedhaa. Ballo dhaabbu. Mee bal'oo gaatti gadhuba. Duniyaa. Duniyaa. Hedduu tana jechuun daawwattoota biratti illee siittuu dhagayamaa Wanni kan lafoo jirruuf na dhaggeeffadhu. Wanni kan lafoo jirruuf jaarsa jaartii nutti taate malee silaa nuu hin galchu bar dhaggeeffadhu. Jaarsaa jaartii itti ilaaluun akkanatti. Wani biraa galee Atis jedhanii ee akkana sii bikka biraa taa'u isaa ilmaan keessa taa'u itti ilaaluun osoo sin beekne itti gaafatamna kan rabbiitti sii gala amma tamaam nuti wanni dadayaannuuf teenyaas akkam banneef nuti waan teenyaas laaquun feenu. Bulti qabna nutis beekadhu. Ayyo. Bulti qabna akkuma waan Aboo ilmaan jennu qabna, waan bulti jennu. qabnaa mi? Eh, waan Dirqama ilmaan kana turte garuu qabdi kaasiin. Kanaafuu ati ala taa'uun kun Ayyo. nullee rakkisu jirti dhugaa hordoftoonni illee rakkisu jiran ati si galchina yoo inni if kabaju baate dhage yoo inni kanuma waan hin taane sirratti ta'uu baate mana kee keessaa osoo hin baane gartaami ilmaan kee keessa taa'attee sirraa fageessu. Aboo irraa baane isin Waan naaf agartu. hin jee bartanaaf hin jiru jira. Yoo inni irraa qabna. Yoo if kabaju baate yoo ammoo if kabajee Ana yoo immoo akka waan jedhu takka baate isin hima wajji biraa. jiraachuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf na jaalattanii na kabajjanii ee dhugumatti yoo naaf kanaatan hataatu taate ilmaan sanfaa Ani akka agartanitti xiqqaatullee inshallah afatattiin bitadha, mana kireeffadheetiin jira. Keessa jira malee ilmaan hin fedhu. Afatarrallee nun ta'e. Ilmaan hin fedhu. Ilmaan hin fedhu. Majliisa dooraa meeqarraa kanaa isiniin Ilmaan hin fedhu. Salii bitadhu mana kee osoo. Daara goggoywatti viidiyoo nu marsiistis naan hin jiinaadha. Duniyaa tana furan. Takka jaaniituma lama jaanii sarara qabu ilmaan kiyya san Hin fa'aa fedhu, hin dandeessan fedhu. lameen hafe naa Hin fedhu, fida. hin fedhu. San ta'uu baatti Hin fedhu. hin galu. Nuti tanaawu tanaa fi atiyu deebisu feenaa. Ni galta, ni galta. Ilmaan naa fide taate yaada kee. Ilmaan waan fedhu ni galta ilmaan keessatti. Laan galu. Michoo tokkotti fudhattees fudhatteeti. Fudhattee michoo tokkotti fudhattees. Galteeti ilmaan sadeenuu bakka takka bireetaadha. Haadha ilmoon abbaa fi ilmoo Adda wajji jiraataniituma. Sa Ilmoo isin maal waa isin dhibe abbaan jiraatu. dhimma qabuu naa galcha isin hin jenne. Boodaan dubbisaa Ni isaa. ani ni galtaa mi ni galtaa sin Hin jedhu. galu. Naatis walitti seeruu Abbaan fayyadamu. dhimma qabuu isin hin jenne. Naatis walitti seeruu fayyadamu. Suma kanaa Akkam? waan kana seejjise. An waan feetan ji. Anaatis waan feetan ji, abdillee waan feetan ji. Garuu ammoo si galchee ilmaan keetii feetu Eessan na abdii wajjin galcha jiraachuun atuu dirqama. sin dhiisu. Bo'aan nan dhiisin. La. Nan dhiisin. Anaan goota geessee tumsisu. Obbo Olee qabdu. Duniyaa ta'e jedhu yoo Ana mata Awwa meetti dubbadhu gaamma. Amma kana ona gaafachuu dhufte ifii boollee sodaasaa qabdamsaa hulaa Aboo sodaa sodaa isaan qabu. Sodaa fedhee haaratumu danda'u haaratumu rakkoon qabu ilmaan keetii jiraachuun mana bakka biraan taa'uun si galchina. Ilmaan kee si galchuu feenatti ilmaan kee jala bira fidaa. San tobaatti kana raayasa. Akkuma si dhaabbannetti jechuun si galchuun feetu. Dhageeffadhu. Eenyu naa dhaabbachuu kana na galchuu abbaan silaa dhimma qabu jaarsi kiyyaa naa galchaa hin jenne simaatu sin dhibee. Aboo jaarsa kee nuti sirraa qaba. Yoo arra booda waa jee nuti itti gaafatamaan Kan sirraa jechuu qaba. tuffadheetiin dhufuuf jeessi jibbee mana naa galtee naan jaan kaatuma yaamee hin fadhuu isuma sana. Aboo qabi Amma gaa amma Mana keetiin birraa dhiiftee amma deemne mayi. birraa- Dhaabbo mana keetiin birraa dhiiftee deemtee birraa kottu. Eh kottu mana keetiin dhiiftee dubee si deemta. Waan hin taane naan jechu jirtan. Waan hin taane jaarsa keetiin galeechuu Amma waan koonjee isa nuu qabaa Isa na tumsisu Akkam? Isa nuu qabaa taa'e haasa duniyaa.